Fiigitee fiigiitiin osoo gama gamana fiidu dhumne. Obsinee jedhifnee bar. Good is the best. Kami kun? Dhaloonni koo Oromiyaa yeroo maqaa jijjiiratee dhufe koomentii barreessa. Maal hojjetaa jirta? Wallahi homaa hojjetaa hin jiru. Si yaade. Habiibti, habiibti. Maal akka ta'e meeqa akka malee si yaade. Onlaayinii kana dhabde guyyaa 2 onlaayinii hin seenne saniif xaaziyaa imaaraa keenyarra jira. Akka malee si yaade dhugaa. Dhufuure jaartiin gizee an xaaziyaa galu rafte. Ati bar kun laga kana ol taa miti maaf asiin ol hin baatu ati. Cinqaan hin jiru baran bakka duraa saniif deessi shakkuun eessa deemte jechuun hin jiru. Yoo isin silkii yoo isin bilbiltee jette maskootii irra keennee asiin gad dhageessifna. Arba'iineef sareen duttaa fi bajaajii dhageenyaan arba'iin jetteetuma callifte. Arba'iin jirettee silkii achi irra keetteetuma erfoonii gurra kaattee erfooniidhaan kaafna silkii. Naa yaaddee arba'iinitti galteedha. Eenyu yaadee inshaallah safara maraattu ummachiin itti wal geettu kana gali'an. Gowwaa bara naan galu yoo akkatti adii natti himan malee yaadan nama beekuuti. Dhiirri faaraan anaa bara. Kana bar chiggiri argitee miti rakkoo. በጣም እኮ አይር እኔ እኮ ናንገሉ በር ናንገሉ takka ta Dubaay zuru miila arraabsisaa jirti mucaa kun of fayyaalessa tokko argatte. Faatumaa immoo an amma an tokkichuma akkasi miila irraa bu'u eessaa fide miila guddaa sana argitee miti makiinaa keessatti akka itti arraabu. Ati osoo miila irraa bu'u Romaantikii dalaga jedhee yoom qamaacaa arraabee kan jedhee faara. Ati osoo miila arraabsisin qalbii galaata. Akkuma yoo ta mana keessaa illee didde namni ta ala keessaa miila arraabsisa jennaan akkuma Mubaarak illee taatu. Kunoo ta mana keessaa gizee inni dhungachuuf itti ka'u ni diddi gizee inni wanni jedhu ni diddi achumaa gabbaa'ee yaalle shun siqaa himaa karaa argamas. Gabbaa'een sirba affeere. Ee kaa maal godhan takka diddu takka hin diddu. Ah. Gudi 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 yoo lubbuun jiraanne ganaa waa baay'ee agarra wallaahi rabbi umrii nu haa dheeressu. Ay, dhiisi wabo dhiisi maal eebbate jettaa miti dhiisi. Copy link ishee godhaa mee wuddooche membarii ta'a. Ansi malee hin qabu aanaa. Adabbiin kumaan haa ta'u fira waan hin qabne nyaachisa biyya baqaa jira. Ee kan gaasi dhugaadha bar. Amma osoo akkuma tasaa sagaleen xiyya nama biraa waliin gabbaate tiktookiin kun akkuma gaafa duraa luba takkaan dhaabatee Mansuur Dirasii na eebbisuuf dhufe na eebbisuudhaaf dhufe. Mansuurii gaafsan si jajjabeesse dhaga inni hidhame yoom guyyuma tokko illee sagalee taate fire gantu. Maa hidhame bayee miti maa? Hin baane. Wallaa jeen. Wallaahi. Waasii ta'e nama waasii ta'uuftu dhabame. Wallaa. Wallaahi. Biyya hambaa taa'ee waasii ta'uu hin danda'u. Bilbiluma takkaan haloo jetta. Baalasilxaan moo inni senjaraan jara janta. Eh? Maadirii. Lakki argitee baala silxaanii naan jala janu hin jiru. Milishaa hoo? Milishaa hoo jette malee. Adabbiin kee maalin? Adabbii kee tokkoffaa. Wannoo sirba nagaa basta. Yaalleeshuun maqaraa siqaayii kan jedhu yookaan ammoo sirba biraa jijjiirte. Siqaayin sitti haa buusu jiru an silkii tirfii hin qabu amaariffan beeku weessaa fuudhee si gaabbata. Barbaaddee nagaa basta. Silkii tirfii mana keessa hin jiru kan qabu. Ijoolleen hirribaa kaatti kaara seenaa dhaqee gisee fuudhe qaata rafanii an amma dhufe badhe. Lammaffaa miira jaalalaa naa qabdu naa ibsita. Hagam hagana jaalattu. Sadaffaa. Jaalala akkamii akkana jaalattu. Jaartii duraanii caala hagam hagana jaalattu naa ibsita. Sadaffaa. Ka sadaffaadhaa Rabbiin hadhallee borullee afur malee Rabbiin nan jiraachisinii waadaa seenta. Jaartii waliin na kaasuu kutattee waan laayivii seente fakkaata haala kana. Takkitii tanaa dadhabe. Waadaa seenii rakkoon qabu waadaadhaan eegganna. Waadaa seenee yoo yoon fuudhin kijibaa taasa. Rakkoon qabu takka dhoksiteet maluuzii itti mittaa asuma kaayuma kana keessatti kirama mana irraa kan falta al dhaqee dhuma ta'e barma dubbaa waan jabaa dubartii horachuuf amma waan jabaan baaftu bara kirama manaa irraa kan falta ruuzii kuntaala takkaa bitta kalaas. Badaa maaluma abbaa kiyya kam adabama jaran. Kam adabamamee warri taaptaabuu dee namoota ibsan kun. Zayitii sitti na isiisuu fi eeti. Ofumaa bittee fiddiif illee. Ofumaa bittee fiddiif. Muuziqaa sirkii ijoollee sirribaa kaasuun barbaadu. Faarsinii. Okay, si faarsaayyee. Ababaa sadi kenna. Gannooti, how are you? Egaa jirta yenee dumbush dumbush diaspora. Rabbiin isinii haa laaffisu. Namni 400 kun yoo tap tap gootan maal rakkoo qaba isin? Ilillii takka kenna. Namni biraa ilillii takka kenna. Another ilillii takka Nama kenna. 400n jirta yoo tap tap gootan asii as tap tap hin goota yenee fiqirochi. Wallaahi billaahi. Taappii godha, taappii godha, taappii godha. Okay, taappii godha. Si faarsaa dhageeffadhu ka. Gisee sadi sadi tap tap godha ababaa guutaa wayii ka'e. Ali qoy dabiliin haa taruu si faarsaayyee. Jaalala qabduuf ibsii fi double double double. Yalla jabi habibocha qaxxaamuu fi double wal gargaara. Double no now double. Double comment dhiisaa taappii godha double double dabbala. Double wudoche double lamaan. Haadha faaxee tiyya. Dumbushee dumbushbusha tiyya. Jiruu biyya baqaa kanaan na qabe malee osoo akka jaaladhuuti si jaaladhuuti sila halkan takkaayyuu anaafatti kophaa kophaan bullu baay'een si jaaladha yenee maar. Si ta'e? Baay'ee si jaaladha yenee maarii. Eekaa maarii kana beektaa sila ati damma tiyya jechuu bar. Okay, haa ta'u. Maa hafuura baafattare laphee Lubbuu maarii. Hafuura dheeraa maa baafattere simmeetaawi taate. የኔ እናት የኔ ኩላሊቴ የኔ ሁሉ ነገር akkas jedhama bar. የኔ ኩላሊት hin jedhamu የኔ ልብ የኔ ልቤ jedhama maa. Kasaarree wallaahi billaahi. Saadiyyee eessa badde sila rabbii jedhiti erga heerumtee mucatti eessa badde qoyi. Faamilii dukkana keessaa nu baasaa taappii godha. Taappii godha ayi jijjiira qabxii kana tap tap yoo gootan nama 800 jiru kun hundi keessan tokko tokko dhooytan dukkana keessaa nu baaftan. Sehmi tap tap inuu hin baana. Mee Seef godha. dukkana keessaa si baasu arga. Laa ilaaha illallah uummanni kun dukkana keessatti nagate subhaanallah. Taappii godhaa mee koffii hawaama darba doonaatii minaamina qabxii nu bira jirti bar 100 qofaa nu dursiti akkas jabaadha dhaqqabu Osoo kan halkanii guyyaa tap tap godhaniiti asin dukkana san keessaa isin baasan akkasuma dhumata. Laa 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 dukkana keessaa nu baasa. Aywa xiqqoo maaf aywa kunooti. Nu dukkanooftee. Muktaarii kiyya mangistii dukkana keessaa si Jabaadhaa baasa. Tap tap godhaa guys homa qabdan doonaatii bomboliina waan Ijoolleen qabdanii. kiyya mangistiidha Dukkana bara keessaa jabaadha. waan qabdan taq taq godhaa. Jabaadha. Isaan Jabaadha irratti isin guyyaa yaadee nuti akka hin doonaatti banne. koffii hawaama darba. Akka isin deebi'e. Let's go, let's go, let's go waan qabdan. Nu dhaqqabne nu.